Dhaga'ee yoo biyyi hundi iyyu eenyu nu dhaga'e? Erga namaaf loowwan dhumee biyyee ta'e, kunoo abbaan irree reef kadhaatti ol ka'e. Inni kadhatamee dhufee biyya ga'e, kaan ijaan hin argu, gurrumaan dhaga'e. Takkaa yoom dabareen hirmaannaa nu ga'e? Akka jedhanutti nurra dabarfatee biyya biraa ga'e. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee, kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Muhee Arsiituu marti keessanu. Har'an tana walaloo wayii isinii dubbisuuf dhufe. Walaloo tana akka isin itti gammaddanis abdii qaba. Akka immoo hujirra oolchinee hujirras oolchitan abdii qaba. Kanaafi waa'ee ummata keennaa jechuudha. Marti keessanuu jechuu akka niyyaan dhageeffattanillee asumaan isinitti himuu barbaada. Walaloon akkana jetti. Haadha beelli ajjeesee daa'ima harma hootu argaa darbuun cubbuudha yoo dhabdes akka gootu. Argaa darbuun cubbuudha yoo dhabdes wanta gootu. Miidhama qaama keenyaa cal'ifnaan waliin cabna, sagalee dhageessifnee waliif birmachuu qabna, sagalee dhageessifnee waliif birmachuu qabna. Lammii keetii beela'u ufii quuftee yoo nyaattu, deeqqifattee hafaa kee beellada keetiif yoo laattu, deeqqifattee hafaa kees beellada keetiif yoo laattu. Mee natti himi nama koo, gammachuu siif qabaaree sabni osoo si qabuu beelan lubbuu dhabaaree, sabni osoo si qabuu beelan lubbuu dhabaaree. Lakki kun cubbuudha, waaqaf lafatu jibba, bahaa fi lixatu fura beela kaabaaf kibba, bahaa fi lixa fura beela kaabaa fi kibba. Garatuu na raafame beela saba koo laalee, maaliif birmannaa dhaba Boorana Gujiif Baale? Jijjiirama qilleensaan hoongeen daangaa dabartee, beelli jumlaan yoo fixu mirga lubbuu sarbamtee, beelli jumlaan yoo fixu mirga lubbuu sarbamte. Waanan gammachuu qabu, waanan, dhiifama, waanan gumaachu dhabus kiiphii koot hiixadhee iyyeen iyya dabarsa ulfa lammii koo miixadhee. Kaleessa gaafa tolaa nuun jettanii saba koo, har'a akkamiin cal'iftu argaa jirtuu dhaba koo? Gurmuun naaf birmadhaati naaf dhidhiibaa caba koo, gurmuun naaf birmadhaati naaf dhidhiibaa caba koo. Jedhanii osoo iyyanii argaa diduun cubbuudha, haa birmannuuf lammii koo beekaa dhimma lubbuudha, haa birmannuuf lammii koo beekaa dhimma lubbuudha. Miidhamni Gujiif Baalee, cabni Booranaaf Jimmaa, Arsiif Shawa okkolcha, Wallagga Iluuf dhimma. Oromoon keessaa fi alaa ka'aatii wal kakaasaa, lammii beelan dhumaaru birmadhaa rakkoo baasaa. Gaafa gaddaaf gadadoo walii tumsinu maleessaa, dabareen cabuun mala har'as akka kaleessaa. Lafti namaan bareeda, lammii ufiittu biyya, hunduu akka gargaaruuf haa dhageessifnu iyyaa, hunduu akka gargaaruuf haa dhageessifnu iyyaa. Walaloon akkana jetti. Marti keessanuu galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jireenya nagarre duunees hin dabarre. Maal kan dur himnaree? Dubbiin akka lanaa takkaan hin dararre. Nu waan dhibe dhube addunyaan nun barre. Beelaa nu daguugee bara meeqa ga'ee yoo biyyi hundi iyyu eenyu nu dhaga'e? Erga namaaf loowwan dhumee biyyee ta'e, kunoo abbaan irree reef kadhaatti ol ka'e. Inni kadhatamee dhufee biyya ga'e, kaan ijaan hin argu, gurrumaan dhaga'e. Takkaa yoom dabareen hirmaannaa nu ga'e? Akka jedhanutti nurra dabarfatee biyya biraa ga'e.